Muftiin yeroo baay'ee waamicha bareedaa fi bifa qananiitiin biyyee koo jedhaniiti kan isaan Sheikh Yahyaa waaman. قناة البركة تقدم. ما هي البركة؟ البركة هي جند خفي من جنود الله يرسلها لمن يشاء من عباده، فإذا حلت في المال أكثرت، وفي الولد أصلحت، وفي الجسم قوت، وفي الوقت عمرت. Sheikh Yahyaan eenyu? Namni Sheikh Yahyaa hin barre, gabaabinaan osoo walitti dheeressinee Sheikh Yahyaadhaan kan wal isin barsiifnu ta'a. Sheikh Yahyaan maqaan isaanii Yahyaa Aadam Ibraahim jedhamu. Dur biyya isaaniitti kan isaan ittiin beekaman Shebiyyaadhaan beekamu. Muftiin yeroo baay'ee waamicha bareedaa fi bifa qananiitiin biyyee koo jedhaniiti kan isaan Sheikh Yahyaa waaman. Sheikh Yahyaan bakki isaan itti dhalatan godina Jimmaa, aanaa Gommaa, ganda Qadaa Massoo, magaalaa Bottoo, naannoo Bashaashaa jedhamtutti dhalatan. Sheikh Yahyaan barnoota ilmii achuma Bottoodhumatti Qur'aana xumuranii bara 1978 Muftii Muhammad Ali Yahyaa irratti ilmii barachuu jalqaban, hamma bara 1992 barnoota garaa garaa Muftii Muhammad Yahyaa Ali irraa barachuu turan. Barnoota muktasaraa, nahwii, balaagaa, manxiqaa, usuulaa, sarfii fi culuuma al-Qur'aan fi fiqii Imaamu Shaafi'ii achuma muftii biratti qara'an. Sheikh Yahyaan walumaa galatti muftii irraa ilmii baratanii osoo lafatti hin gatin muftii bira ta'anii waggaa 4f achumatti ilmii barsiisuu turan. Ilmii gosa barnoota lama, fiqhii fi nahwii, achuma majlisa muftii keessatti barsiisaa turan. Walumaa galatti Sheikh Yahyaan ilmii muftii irraa baratan waggaa 14f bira ta'anii ilmii bahara addunyaa kana irraa fuudhanii jiran. Sheikh Yahyaan eega muftiin gara ganda akhiraa deemanii, Rabbiin rahmata isaanii haa godhu, ilmiidhaaf gara biyya Walloo imalan. Saahibban isaanii Sheikh Abdul Haliim Abbaa Tamaam, Sheikh Abdusalaam Muftii, Sheikh Jaafar Abbaa Maccaa fi Shegaalii Abbaa Duraa wajjiniin ilmii barbaacha gara biyya Walloo imalan. Yeroo biyya Walloo dhaqanii gahan magaalaa Kamisee, ganda Qabballee, sheeka sarfii qaraasisan Sheek Ahmad Xayyib bira qubatanii ilmii isaanii itti fufuu jalqaban. Achirraa sarfii xumuranii gara ganda Sheek Nurseen naannuma sana deemanii Alfiyaa Ibnu Maalik achitti keessa deebi'anii qara'uu turan. Achirraa kaanii bara 1996 gara Harar imalanii hiriyootuma isaanii asirraa wajjiniin gara Walloo deeman waliin ilmii barachuudhaaf gara biyya Harar, ganda She'aama Watar Qarsaa qubatanii achitti Sunana Sittaa fi Muwaxxaa Ibnu Maalik qara'an. Achitti Sheek Yahyaa Aadam Ibraahim ulamoota amma ilmii qaraasisaa jiran waliin saahibaa fi jaalallee garaa garaa horatan. Isaan keessaa kan akka Sheek Alii Fallaanaa, Sheek Jamaal Fallaanaa fi Sheek Usmaan Durrii, akkasuma Sheek Taajuu Gaara Mul'ataa, akkasuma Sheek Saalih Muhammad kan amma Cooraatti ilmii qaraasisaa jiran waliin saahiba turanii ilmii wajjiniin qara'uu turan. Bara 1999 Sheekh Yahyaan eega ilmii watarirraa xumuran gara biyya Suudaan ilmii dabalataaf adeeman. Gaafa dhaqanii biyya Suudaan ga'an, kolleejjii afaan Arabaa yookaan ilma al-adab waggaa 4f baratanii eebbifaman. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Maal kana qofa? Dippiloomaa aalii waggaa 1 baratanii tarbiyaadhaan eebbifaman. Yunivarsiitii Aalamiyyaa kan jedhamu achuma Suudaan keessatti tarbiyaadhaan waggaa 2 baratanii eebbifaman. Maal kana qofa? Maastarii tarbiyaadhaan waggaa 2 baratanii biyyuma Suudaan keessatti barnoota garaa garaatiin seenaalee ajaa'ibaa galmeessisaa turan. Allahu Akbar! Sheeh Yahyaan isaan kana. Allahu Akbar! Sheeh Yahyaan kaayyoon isaanii guddaa ture gaafa biyya Suudaan jiran. Doktoorummaa itti fufuudhaaf kaayyoo guddaa qabu turan. Garuu sababaa haati isaanii dhukkubsataniif haadha isaanii dhukkubsiisuudhaaf barnoota isaanii doktoorummaa adda kutanii gara biyyaa galanii asittis ilmii garaa garaatiin hawaasa isaanii tajaajilaa jiru. Seenaa tokko kanan dubbadhu malee biran tarkaanfanne, Sheeh Yahyaan gaafa biyya Suudaan jiran hawaasa isaanii kallattii garaa garaatiin tajaajiluu irratti argamu. Isaan keessaa kallattii miidiyaa Afrikaa TVtiin sagantaa Fadwaa, gorsaa dargaggoo, akkasuma barnoota Umdatul Ahkaamii fi Riyaadu Saalihiin kallattii Afrikaa TVtiin hawaasa isaaniitiif gumaacha garaa garaa godhaa turan. Allahu Akbar! Achuma Suudaan keessatti torbeerraa guyyaa tokko hawaasa isaaniitiif of qabanii, hawaasa wali qabanii sagantaa barnoota garaa garaa kennuudhaan hawaasa isaanii tajaajilaa turan. Kitaabu Tawhiid, Aqiidaa, Siiraa, Hadiisa, Fiqhii fi kanneen kana fakkaatan torban Jum'aatiin hawaasa wali qabanii barsiisuu turan. Kanarra kan garaa nama nyaatuu fi tuqan malee kan bira darbuun hin taane, Sheekh Yahyaan biyya Suudaan keessatti mana kireeffatanii nama mana kiraa kees nama mana irraa kireeffatan sana eeyyamsiisanii mana 4 fi 5 bolokkeettaan maallaqa kiisha isaaniitii baasanii addatti ilmii halaqaataa guyyaa 3f hawaasa isaanii biyya Suudaan keessa jiranuuf tajaajilaa turan. Allahu Akbar! Guyyaa guddaa, guyyaa Arbii, guyyaa Khamisaa, barnoota tafsiiraa, buluugaa, Riyaadu Saalihiinaa fi tajriid, akkasuma aqiidatu tawhiidiin biyya sana keessatti hawaasa isaanii bifa kanaan tajaajilaa turan. Walumaa galatti Sheeh Yahyaan hawaasa addunyaa kanaaf badhaasa. Hawaasa Islaamaa kanaaf badhaasa. Sheeh Yahyaan hayyuu fi aalima guddaa biyyi keenya qabu keessaa isaan tokko. Allahu Akbar! Xumura irratti Sheeh Yahyaan eega biyya keenya dhufanii piroojeektii Islaamaaf barbaachisuu gurguddaa kan seenaan isaan hin daganne wantoota garaa garaa hojjechuu irratti argaman. Isaan keessaa boota iidaa kaaree 24,000 hawaasa isaaniitiif asa rakkabanii hamma hawaasni irratti tajaajilamaa jira. Allahu Akbar! Lafa qabrii kaaree 7,000 hawaasa isaaniitiif asa rakkabaniiru. Akkasuma masjiida 20 fi 26 ka amma nuti keessa jirru ijaaranii baasanii hawaasa isaanii keessatti kaddamaa jiru. Lafa madrasaa kaaree 4,000 fuudhanii hawaasni isaanii akka inni irratti fayyadamuu fi tajaajilamu godhaniiru. Akkasuma asuma naannoo masgiidaa kana keessatti oolmaa daa'immanii bananii. Hawaasni isaanii akka kaddamamuuf gahee fi shoora olaanaa isaan irraa eeggamu bahataniiru. Kana qofaa miti, dirree iidaa irratti masjiida mukaan ijaaranii madrasaa 427 bulukeetaan ijaaranii xumuranii khidmaa hawaasaatiif achi dhiyeessaniiru. Allahu Akbar! Kana qofaa miti, barsiisaa Ma'ahada Abbaa Jifaar kan hayyuun keenya aalimni keenya Sheekh Hamzaa Muhammad Nuur hundeessan keessatti barnoota garaa garaa kennuudhaan argamu. Hadiisa, Balaagaa, Musxalahaa fi Sarfii, Uluum Al-Qur'aan kanneen garaa garaa Ma'ahada Abbaa Jifaar keessatti kennuudhaan yeroo ammaa hawaasa isaanii tajaajilaa jiru. Kana qofaa miti, subii booda hawaasa amma eebbifame kana Sunanu Sittaa, Fiqhii, Nahwii fi akkasuma kitaabolee garaa garaa torbee guutuu ganama subii salaatanii barsiisuudhaan hawaasa isaanii tajaajiluu irratti argamu. Kana qofaa miti, galgala torbee guutuu masjiida kana keessa ta'anii hawaasa bal'aa kanaaf maalummaa Islaamummaa agarsiisaati kan isaan jiranu. Barnoonni isaan galgala asirratti hawaasa kanaaf kennan tafsiira, riyaada, Bukaarii, Muslimii fi kitaabowwan garaa garaa kanan maqaa hin dhaane hedduu barsiisuu irratti argamu. Dhumarratti Shayaayaan maaliin beekamu? Shayaayaarraa maal baran? Shayaayaarraa hadiisa muktasarraa amma sunanu sittaa hamma muwaxxaa ibnu Maalik shayaayaa biraa ni arganna. Akkasuma fiqii imaamu Shaafi'ii, fiqii Shaafi'iyyaa, nahwii, balaagaa, musxalaha al-hadiisii fi uluum al-Qur'aan, sarfii fi aqiidattu tawhiid fi kitaabowwan garaa garaa shayaayaa biraa ni arganna. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Xumura irratti darasoonni shayaayaa irratti baratan. Ilmii fannii takka takka kan shayaayaa irraa fudhatan kan akka sheeka keenya Sheek Muhammad Amiin Tamaam durataa majlisaa magaalaa Jimmaa shayaayaa irraati kan isaan ilmii baratanii jiranu. Akkasuma sheeyni keenya Sheek Zaakir Abbaa Maccaa, sheeyni keenya Sheek Ismaa'il Sheek Siraaj, sheeka keenya Sheek Tiijjaanii Abbaa Sadii, akkasuma Sheek Muhammad Amiin Abbaa Duraa fi kan kana fakkaatan darasoowwan hedduun fanniilee garaa garaa shayaayaa irraa barataniiti kan isaan jiran. Allahu Akbar! Gabaabinaan gabaabsinee kan nuti shayaayaa irraa qoranne kana ganaaf seenaan shayaayaa kitaaba bareedaadhaan allafamee xabba'amee achi ba'uu hawwii guddaa Rabbi irraa qabna. Allahu Akbar!